Anillee akkuma kan dura beektan ani maatii namaa dhuguutti በጣም ittiin baalageedha. Biliginnaan ani baalagaa immoo maatii kootti dabarsee jira. Sila kanaafuu yaa seenaa haadhota ifa manaa godhee durallee si gaafadhe kun isa lammataa kiyyaatis hin beekta. Isa duraa sanaatti fudhachuu dhiisuun maftii keedha. Ani garuu siin jedheera garaa kiyyarraa kirrii kiyyaa sii kakachaa. Ani nama guyyaa Mikaa'elaa dhalate nama Mikaa'elli na eegu nama waaqa koo amanu nama sodaatudha jedhee amantaan qabu sii kakadhe dhiifama du'aaf jireenya hedduu jiru si gaafadhe narraa bu'i sin tuqu jedhee dhiifama guddaa si gaafadhe dhiifama guddaa si gaafadhe inni kun dhiifama kiyya lammaffaa akka ta'e atis beektaa namni hedduun illee beeku waan ta'eefu arras immoo ani anammaa kanarratti immoo maatii kee illee hin turne maatii keetti illee hin dabalree isa darbe sana isa darbee dhiifama ammaa lammataa si gaafadhu kanaaf ammas irra deebii dhiifama si gaafadhaa dhiifamaa jechuudha isa lammataa kalas biiftuu asumatti dhaabiqa dhiifama rakkattettis amma biyya asii ishin achi geessee achittis amma ishin hojii ijammartuttis ture gaafa duraa rakkina biraatti walitti bu'anii kunooti jiinfaa jiru ijoolleen jijjiru fidanii walitti araarsanii araaramanii ka'anii booda immoo amma immoo dheengadda immoo dhimma ajandaa biraatiin dhufanii wanticha illee dubbachuun isoo toluu baate haala biraatti walitti dhufanii wal arrabsaa turanii dubbii kana gidduudha finnannee jalqabaa kaasnee amma yoonaatti ture har'a garuu dheerate sadarkaa lubbuu walii baasuu irratti yookiin immoo sadarkaa waan hin taanetti deemamee diramuu irratti dubbiin kun deemaa jira. Infinna deemee dadhabamaa ture. Kunis ijoolleen baay'eetu jiru. Mee yaa dubbatanii. Lakkii seenaa dubbatu nama baay'ee na kabaju biiftuunis intala kooti. Maa inni maal rakkoo qabaree seenaa waamaati. Dhiifama olti jechiifne dubbicha kunna. Mube seenaan hin araaramte otoo waamne jechaadha. Otoo isin gidduutti. Maa waamaa nan beekaanii bareecheen beekaanii hooma walitti bu'uu hin qabnetu miskiina lamman jiraatu akkam beekutti ana biratti lamman jiraatu wallahi warra kabaja qabanu seenaanis biiftuunis amma immoo namni dogoggoraan deebisuunis gaarii miti. Seenaa waamaa gabaabumatti seenaa yoo jala jiraatte kottuu dhiifamaa wajjin kottuu kana jettee sana jettee tun taane ka darbe hin darbaa. Ati dhiifama gaafatteeni isin dhiifama siin jettee kalas kasichi immoo gaachana walii ta'a keessattuu isin dubartoonni wala damsitu taanaan akkasitti wal xiqqeessitu wala damsitu taanaan rakkoodha keessattuu immoo dakkaamaa goonni waliitiin wal xuxxanii mucaan kunis mucaa karaa. Gaabeen sikiri muubee qoy gisee tokko muubee na dhage gaabeen afaan oromootiin na arrabsu hinnatti hin gaddine gaafa ishiin amaara bira dhattee akkana jettee na arrabsitu የምሬን ነው እገፈታ ዱባይ ወንዶች ደግሞ ያስጠነቅቃሉ መድኃኒትም ስለሌለ አዎ ይሰድቡሻል እዚህ ደግሞ የሆነች ያሉ የሷ ቤተሰቦች ይወጣሉ ደብታ ማለት ነው እንደሱ አይነት ሴተኛ አዳሮች ናቸው ትኩር ላይ ያደጉት ልጆች ቤት እንደሚያደርጉ ጸባያችን እንግዲህ መጀመሪያ ጊዜ ያለቅሳሉ ይለምናሉ እርዱኝ ምናምን ይላሉ አንተ ከረታህ በኋላ ደግሞ ማለት ነው Buani turani shuma onni jini. Okay. Mali kalas walitti bidatti dhiifama waliin jedhanii dubbii qabbana uqa. Ela mube jalqaba kaasne dubbiin kun tureera dheerateera ati saala ate mucatti kanaan beekta maaliif nu caala gadi fageessitee hin beekta jalqaba situ gara kootti fide erga ati gara kiyyaatti fide amma irratti dhugaa dubbachuuf waan biraaf hin qabu maaliif waan kamiyyuu iddoo ishii rakkattettis amma biyya asii ishin achi geessee achittis amma ishin hojii ijammartuttis ture. Gaafa duraa rakkina biraatti walitti bu'anii kunooti jiinfaa jiru ijoolleen jijjiru fidanii walitti araarsanii araaramanii ka'anii booda immoo amma immoo dheengadda immoo dhimma ajandaa biraatiin dhufanii wanticha illee dubbachuun isoo toluu baate haala biraatti walitti dhufanii wal arrabsaa turanii dubbii kana gidduudha finnannee jalqabaa kaasnee amma yoonaatti ture har'a garuu dheerate sadarkaa lubbuu walii baasuu irratti yookiin immoo sadarkaa waan hin taanetti deemamee diramuu irratti dubbiin kun deemaa jira. Infinna deemee dadhabamaa ture. Kunis ijoolleen baay'eetu jiru. Yaasiin ergaatiin arrabsite. Ani jecha siin qabu wajjin hojjetan nyaadhis hojjennu gadheetan guyyaa sana. Gaasti lawwee safuu daddawalee karaa keessaa bu'aa bule. Ziman jedhee dubbanne. Kasaa ganama sana mana banattee narraa dhukkee kaaste. Anis kasaa ba'ee tan arrabse. Haadhati arrabsiti haadha isheettan darbe. Kasaa booda wanni gusin irraa hin deemu dhiisatis nama arrabsini irraa deebinaan jedhan. Ishiin jedhee seenaa mana isaa keessaanis hin biloofne. Mana namaa keessa simbiloonne mana waadaa keessa simbiloonne yoo simbilooge mucaan kun jaalallee koo yoo ta'e bakka asatti si xaraxara jedhee hassaabi akkasitti na fudhadhu too dhiisi mucaarra waafi ooygana nu akkas godhe garuu immoo seera guyyaadha xiyyaanaa kennu waaqayyoon biyya keerummaa kana keessa nan galchin ani geesti isa jalaa simbiloofne jedhee akkana jennaan ishiin aan jette ishiin dhiifama nan gaafanne ani garuu
تنبرككين هذا شيء سباكي سريفة مقافل إرجسنا قويات قستي سنت قستي شي سنت سينم بيكو لفشين أبتين ላይ እኔ አንቺን ለፈጣሪ ሰጥቻለሁ የምትለው ቃል አላህን ለሚፈራ ሰው በጣም ከባድ ናት ወላሂ namni rabbitti sikhane jechuun bar onne isarraayo sikhane namni sun rabbi hojii waan ati inni qabuun beetu waan ta'eef nama san daftee dhiifama ofirraa gaafachuu qabda akka nuti beenu takka amantii keenyatti jechuudha. Sigalee miti kanaafuu ati isiis rabbi haa qajeelchuu haadha isiitis hin arrabsiin abbaa isiitis hin arrabsiin isiis hin arrabsiin isii rabbi haa qajeelchuu obboleettii koo ati dalagaa kan kee qofa dalagadhu hammeenya isiitis hin barbaannu nuti ishee haajiraattu bakka dalagaa kee dalagadhu biiftuye kanuma siin jechuu barbaade haadhatiyya soomanni nukkee amma وانا تيجت اللي ندي دوغان بنهدو تي اكا كيس كونا دكوبتي انو تو لبو كورتي دبر سي كايس او مامتي سينيتي يعني ارغما كدا ولتي داد انجرين دوغا جمرين بيتيشين اما دان هو غير اناچو جمر ارغن شي دا ولتي دفيرا نغرتني تفتن ሁንዲ ከሰኑ ቤት ነው ሚዲያ ከነረት ነምቤኔ ጋሩሞ አንወራ ማኪኮ ከም ጅርቱ ልቡ ወይ ቲጂ በገረብ ነጋንሲ ከብሪድት ያከም አሚን ክፍቲ ያከመቴን ሲያጉደት ቢካን ሲያጌሱ ነጊያ ወላሂ አሚን ኮዴት ይርጅርቱ ጅረ ብሪድት ያ ልቡት ያላሊ ቢፍቱ ኮ ጋፋቲ ጀብዱ ታቴ ቆቶ ሲቲ ባያታን ጋፋቲ ለሊስቴ ጉደቴ ከሲምሩ ሲቲ ባያታን ከነን ቤክቱ አቲ